Allahun an Qur'aana buuseera jedhee dubbateera Qur'aana keessatti. Allahn Qur'aana natti buuse jedheera jette Rabbiin subhaanahu wa ta'ala boqonnaa 10 lakkoofsa 9 irratti innaa nahnu nazzalna dhikra wa innaa lahu lahafidhun jedhee Qur'aana nutti buuse nutti tiksa jedhee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubbatee jira. Allahun ani Muhammadin si ergadheera ofiin jedhee jira. Allahun ani Muhammadin ergeera yookaan Muhammad Allahun ani ergateera jedhee jira Qur'aana keessa jira wanni kun. ربي سبحانه وتعالى قرآن سا كيستي ما جرى بقولنا دقدمي توقفا كيستي لكوس دقدمي شان كيستي وما أرسلناك من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدني يا ربي سبحانه وتعالى إرجموت سدروا على تاتو نوتي إرجمان كان براي ربي توك شمال كان وقال جبر من جرو جنين إرجنة سنلس إرجنة ربي سبحانه وتعالى سورة الفاتحة كيستي وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين رحمة الدنيا كان أبغوني مالي سن إرجنة جرى ربي سبحانه وتعالى دبته أجمع بقولنا فتمي سديت تفا كيستي آيات ما كيستمو محمد رسول الله محمد إرجما dhumati jedhee nu dhugomse jechuudha kanaafuu si ergeera jedheeni ra'ee Islaamni guyyatti si shan salaatan kana salaanni kun Allahun Muhammadin Qur'aana keessatti si shan salaata guyyatti yeroo san salaata jedhee ajajee jira hayye Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti salaatonni akka jiran dubbate salaata sana keessatti jalqaba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuraa Nisaa keessatti maal jedhe muumintoota irratti salaata yeroo sa'aatiin salaatuuni dirqama jedhee yeroodhaan salaatu yeroo jedhu wannoonni kun yeroo akka qaban dubbata kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala boqonnaa lammaffaa keessatti suuratul baqaraa keessatti maal jedhe haafizuu salaati wassalawaati alwusxaa jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala salaatutan irratti maal godhaa jedhe eeggadhaa keessuma salaata gidduu jirtu jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala salaanni gidduu kun eenyuuna salaata asriiti jechuudha salaata fajrii moo boqonnaa 11 keessatti maal jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala inna salaata alfajri kana jedhe salaata fajrii irratti dhufee dubbate waa'ee salaanni fajrii akka jiru waa'ee dhuhrii moo dhaqee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala boqonnaa 21 faa keessatti waa'ee dhuhriidha dhaqee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala salaata dhuhriidha dubbatee jechuudha salaata ishaas achuma irratti dubbate salaata ishaa boqonnaa 24 faa keessatti yoonaa baasitti deeqaa dhaabdee si baasuu danda'a waa'ee salaata ishaa achi keessatti dubbatee jechuudha salaanni si hafe maaltu jira صلاة المغرب ما بدي اسمه سورة الروم بقولنا صد ما فاكس ربي سبحانه وتعالى مال جري صلاة قل يرو أدون سينتو في يرو أدون بعد صلاة فجر في صلاة مغربا ولتي دبته يجود أدون كسينتو في يرو أدون بعد جري دبته كنافو صلاة شان ربي سبحانه وتعالى القرآن كيسة دبته كناف جبريل عليه السلام جنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم صلاة شان وقت ساعتين وفي نقرس سيدنا صحيح بخاري كيسة صلاة نشان دركما علمنا مرات تيرا جري النبي محمد صلى الله عليه وسلم دبته نيجراني كنافو هي صلاة دركما مرات تيرا صلاة نشانانو qaamni gaafa sana Muhammaditti dhufee dubbisi jedheen qaamni sun maqaan isaa eenyuun akka ta'e suuraan sun dubbateeraayi. Suuraan sun dubbatu baatu suuraan biraa dhufee dubbatee jira eenyu akka ta'e Rabbi subhaanahu wa ta'ala Qur'aana isaa keessatti wanni inni dubbate maalinni bakka lama keessatti kan inni himu keessaati inni tokkoffaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala Qur'aana isaa keessatti boqonnaa 26 lakkoofsa 192 keessatti Jibriil alayhi salaamtu Qur'aana irratti buuse jedhe waan ta'eef iqraa kan jedheef Jibriil alayhi salaamtu dhufee isaan qaree jedhe lammaffaa ammallee Rabbi subhaanahu wa ta'ala kan Qur'aana kana isa barsiise Jibriil alayhi salaam jedhee كان سورة بقولنا شنتم سديك ست دبّت كان سدفع ربي سبحانه وتعالى كان ندبّت يجودا جبريل عليه السلام كان برسوا كيستي سورة القيامة كيستي لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآن فإذا قرأناه فاتبع القرآن جري جبريل عليه السلام يرون في القرآن سارتي قراءته أكسوت ريسفانا كراو دبّتات أتوري وانت تفي قرآن جبريل عليه السلام ترتفي دي بوسي جتشودا